Jalqabe. Qophiin kunini qophii lallab ilmaan Liiban Jaldeessaa adula ja'aan gada Boorana gogeessa kanaa lallabuu fi Booranni godiyyaa godin Boorana aanaa Areeroo arda jila badhaas qubatee galat baannan galat dambe noonoo baannan alake mallic alake bukune geedoo Liiban dambitu wargussaati abbaa gadaa Boorana gogeessa kana isaan qeendhee galat baannan dubbii afaantu nuu qabadhaa galataallee nuu fuudhaa jechaallee nuu caqasa. Uummata Oromoo bultiin nagaa, horiin nagaa, nageenni badhaadha, nami argaa fagoo yooyya. Uummati Oromoo kunini akka guddaa san jaaladha, lallabi ilmaan korma ga'e adula dambituu baannadha. Warri dambee noono kuni ganame gulgute guyyaa tokko jala namne fula yaa'ee oole bule yaa Liibanii tolgalcha makiina guurrate dhufe makiinaan Huseen Qaallicha aggam Liibaan fa'aan dhufe adulaan har'atun dambitu dhaamsi gam Liibani dhufe areer gooroo nu qajeelche dhaamsi kun Liibani dhufe. Adula mucaa Liiban Jaldeessaa nun fuunu abbaanu gadoom gooroo tuqe ayyuu nutti lallabani ilma abbaan Booranaa bu'e galati har'a kun dambitu warri ganame gulgute galati warri dambe noono oole gara keennu bule alake mallicha alake ga'ii lallabam jedhe qaalluun hodituu qumbitufe gurbaan abbaa gadaa ta'u ha qaalluun itti qumbitufe. Warri dambe noono kuni takka gooroo nun jallimne arcummee jalluu murate takka Booran hin faccimne gos Booran kee qubattu takka dabsee hin rakkimne. Misoom mootummaan karoorse takka booressee nan qibne jechi booruu namaan jedhe takka garaatti nan bimne Booran garaa walgalfadhaa galat dambe noono fuudha qa'ee galataa dhaqani warri tokkollee nan qibne. Qa'ee waarsirraa arganii seena keessaatti hin kaasani waarsituu waaree haate gootummaan isan faarsani irdarii bokku dhudde tula keessanii yaamsani dhaasqaawaa afaan lama kuwaan akka taarikii kaasani. Dirri adaadii yoo daawwannu gannaan loon itti waarsani aartiyyi waarsituu dhale gammachuu guddoon na dhufa yoo waarsituu seena kaasani goomolee qaamaan soo dhumnu bisaan to'anii yaamsani waarsituu seenaan faaya yoo babal'isanii kaasani galat dambe noono nuu fuudha alake mallicha nuu lallaba guyyaa jaba san yaamani waarsituun sanyii mootii warreessuma barbaadani jibichi borii horma ta'u diqqeennaanaa dirraan laalani. Jibichi borii horma ta'u diqqeennaanaa dirraan laalani gurbaa borii biyyi bulchu aadaa abbaa madaalani ayyuu aadaa lallabani Booran mo'annoon dhaanani olla mana walii taanu waan inni beekuutti yaamani gurbaa Liiban moosisani borlichoon nuun dhaanani digaluu maxxaarriin maan jette adulaman torbaaniiti jaldeessi nuuraa Areero kabuusanii lichoon dhaanani guyyaa ayyuu baannatani akkanum bokkuu dhaatani nama iyyuu irra goranu waan inni dhabuun kaasani. Warri Liibanii baannattani sila bokkumaan dhaattani gabra Booran walaasisaa mala ceeraayyuun kaaftani galat dambe noono nuu fuudha alake mallicha nuu lallaba raaba gada san baannanne nagaan gooroo marmaartani. Nu areer gooroo jirra lafteessoo raaba gadaa Keeniyaa Itoophiyaa jirra jidduu teen daangaan mara Booranni daangaa waltin qabu nuun cuftinuu wal dhala Booran sabbo goona kana gurbaan Booran bulchuu male ka dambituun dhalte kana akkoo isa galalchi guyyoo dhale duburmaxxaarri meettaa tana warri ilmaan guyyoo dhuqqoo jaba gubaan faarsan kana fincaan warri bukune geetoo kabba isaatii dhoomne kana dambituun baattoo sabin quunde tulluutti hirkatan tana goskaayoo milki qabdu ta'ee birra ibsatan tana argaa dhageetti gaafanne gadoomi warra gufuun qabu seenaan guddoo beenna kana. Uummati Oromoo kunini akka gugurdaa waa beeka jechi mammaassaan dabarsa akka taarikii cufi beeka. Jibichi borbu hormu ta'u diqqeennaanaa dirraatti beeka gurbaa borii biyyi bulchu amnoo erbe irraatti beeka aadaa abbaa wal hordofa firki dhaloota wal beeka akkanumayyuu lallabata duraanuu kee tureen beeka warrayyuu walirraan barbaadu warri dambe noono kana seena gadoom warraan beeka guyyaa gadoom dambe noono sabi Oromoo walin tuqu biyyollaatiin waltin bu'u diinii daangaa cabseen dhufu barii hamaan oola buusu maree isaa namaatti hin dhufu warri kabaji guddaa qaba. Lichoon dirruu mataan tuqu dhaabbilee misooma chochootu ta mootummaan ergin tuqu misoom mootummaan karoorse booresse addaan hin kutu barcuma kabajaan kaaniif na ulfeesse arga jedhe dagalchee afaan nam hin butu galat dambe noono nuu fuudha alake mallicha nuu lallaba uummati Oromoo kunini nagaaf gammachuu na bulu alakayyuu gaara tolche waaqi gammachuun nuu dhufu. Uummati Oromoo kunini aadanni guddoo beekuu jira nami ayyuu barbaadatu bokkuu dhiyeeffatuu jira adulaan ayyuu lallabani isiin agajaa jira. Nam lama walirraan barbaada am torbaa dhiyaachuu jira warrayyuu walirraan barbaadu warri dambe noono kana warrayyuu walirraan barbaadu adulaan ayyuu lallaban isiin agjaa jira nam lama walirraan barbaada am torbaa dhiyaachuu jira warri ayyuu walirraan barbaadu marroon hardhatun dambituu warri maanguddootan hima warri dambituu kan immoo alake mallicha alake haalake bukune geedoo seenaa warra yoo qorannu akka biiftu baatee ifa. Dambitu gadoomi diriira seenaayyoo qorannin hima gadoom Liiban Jaldeessa walii bubbuyisaa jira. Nu walii buyisaa yuun feenu galaddan benoonu nuu fuudha alake mallicha nu lallaba nagayaatti nuu jira. Galatu wardan benoono nu bokkuudhaanne baannanne uumati nurraan gori jenne agguddaa san dhaabbanne gooro guutuu Boorana dibbee Eldalloo yaammanne Areer Gooro si yaammanne Liiballattu si yaammanne Borboroda si yaammanne Waacirra Roqa si yaammanne galaddan benoono nuu fuudha uummata Oromoo isan baannanne isa Waaq nuu yaammadha nula isanii cufa baannanne Waaqi isan kaayinni jedha jechi keessan kan jaalanne Waaqi isan kaayinna tana jechi uummata Oromoo jaalanne. Oromoon dhuga mammaaka yoo dubbii walii qabatu uummati Oromoo walii gale akka ilmi abbaa dhalatu abboon balchummaan na dhale jechi fula nan hanqatu abbaan ulichoon Booran dhaana kaliiba na dulaan argatu mootummaa garee keessaa jaara siyaasa dhaabaallee nan hanqatu Liibaniin hayyuu dhabdi jedha maqaan uummata Oromoo lammeessoo isaan sablatu abbaan gadaa dhiibbaa uume kaakki Liibaniin argamu ilmi abbaan sabaan naane hayyuu fedhateen argatu diqqaa guddaa lichoon dhaana harki isa Booran hin lagatu. Jechi kan ogeeyyiin dabarsa amiimoriin faffaca'u waan Liiban sabboo goon tolche uummati Oromoo ajaqasu. Liibanii Jaldeessa kunini gooroo aadaa nu dalamse galma nuuraaf bittaata gam Liibanii dhaabu dhowwe gosaan gargar faffacaase Oromoo waliin haasuu dhowwe dannab Oromoo wal fuute falme walii galchuu dhowwe mottoorii funnaan birreessa gabra Booran dhuguu dhowwe nama hedduu lichoon garafe dirri isaanii daammi tolche bisaan boottiin bonu buusu rottoo cicha fi dhaabate eluun Booran fuudhuu dhowwe mar mootummaan bonu buusu loon moonaan isaan wal ta'an guyyoo luqqifachuu dhowwe war daawwiti waleensu saanan bisaan dhuguu dhowwa jedhe madda sadiitti erga tolche Booran tan hin tolchan jedhe warri ganti fuuldura morme barcuma kabajaan kaaniif na ulfeesse arga jedhe gatii jibichiloonii tolche galgaloota achee guyyoofaa waacilleetti elqochiise qanassira kennuuf dide birri 30,000 dhowwe diid boruu alake nageelle meelbanaa yaamsise shalaqa awwaaluu diddi jedhe sila birriir barbaada hujii idile isaanii dhowwe Booran tan hin tolchan jedhe ab jaarsoo boruu morme dubbii sila jajjabaattu ab boruu godaana mallicha areeroo yaame eebbaan dhowwe dhibaan gurbaan isaan garaa sheedii eege karaattadhe war daandii nu hojjatu misoom irraa gufu tolche seena keessaa yoo qorannu abbaan gadaa duraan dabre takka tan Oromoo tolche nu galatu mucaa Liiban Jaldeessaan fuunu abbaanu akkam Booran tolche. Ilmi abbaa laalaa guddata akka abbaan ejjatu bata ilmi abbaan sabaan naane tarkaanfuma akkasi fudhata nami Liiban lichoon dhaane nama hedduu dirri gubata nam Liiban jechaan tuqe nama hedduu garaan mufata nu galatu mucaa Liiban hin fuunu Oromoon qilxa qa'ee taate warri abbaa ilmaan nu qu'ata uummati Oromoo na jaqasa nami walirraa waa hubata. Liibanii Jaldeessa kunini gooru mareeroo qubata wagga 8 Booran bulche nami wabeekin hubata uummati Oromoo kunini gosadii tareer qubata uummata Oromoo walaasisa nami jabeen na fudhata warri balchummaan dhalate waan kan jibbee qunqunfata lichoo Booranaan garafu yabbuu jajjabduu fudhata lichoo abbaan nuun garafe akkamiin ilmi nu fudhata lallabii ilmaan korma ga'e Booranni goodiyyaa qubata Booran guutuu wal gaafat Liibanii Jaldeessa nam tuffata Booranni abbaan akkan tolche guyyaa ilmaan qurxata gurbaa Liiban hin lallabnu Booranaatti irraa tuqqata gurbaa kiyyi lallabadhaa akkasiitti irraan nu mul'ata afaan nam muraasa jirti jechi kanaatti tuttuffata aadaan haaraan nutti hin baatu Boorana abbaa'ee dubbata. Wanni nu hubachuu malle adoo daakuullee beekani galaani daakuu malka malee hin buusu qaroon gaaddis naannesse dubbii mammaas malee hin fuudhu mammaassi beekaan dubbate saba Oromoo walti hin buusu saba Oromoo walaasisa Liibanii Jaldeessa nuun fuudhu. Abbaan ulichoon Booran dhaana kaliiban ulaagaayyuu hin guutu kadambituun dhalte kana gurbaan sabboo goona fuudhu galatu wardan beenoono Oromoon balloona nuu fuutu alake mallicha lallabna waaqi guddaana nuu guutu. Aadaan Booran guutuu tana akkan hayyuu baannatani guyyaa hayyuu baannatani akkan bokkuu dhaawatani guyyaa bokkuu dhaawatani seena kalee qaabatani galaddan beenoono nuu fuudha alake mallicha nuu lallabaa balcha seena faarfatani gooro nu qajeelchi jecha waa guddoo yaammatani. Abbaan ifiin hin tolfatu sabbo goonu baannatani waaqi isan kaayinni jedha duru akkanum baannatani waaqi isan kaayinna tana jechi gumii jaalatani namayyuu baannatto dhufe ateennu kayaatii gaafatani ankuse galalchi guyyooti gochiti maxxaarri meettaa galaddan benoonoo baannanne ala kayyuu gaaraa tolchi waaqa alaaf si yaammanne guyyaa lallaba sun immoo dimokiraasiin haa eegamuu mootummaa biyyi bulchuu dhaamanne oraa bulaa deebana hangafa maandhaan bulaa maandaa idaadha oraa bulaa. Waaqni siif wajjin.